Nagaaf araarri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u isinii jecha sagalee Waaqayyoo qabadhee har'a gara istiidiyoo mo'aatti dhiyaadheen jira. Ani maqaan koo Paaster Maatii Lamuun jedhama. Waldaa Guutuu Wangeelaa Hayaatirraan tajaajila. Har'a jaalala Waaqayyoo taanaan sagalee Waaqayyoo qabadhee gara iddoo kanaa dhufeera. Ulfinni galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Itti fufee sagalee Waaqayyoo ituun hin tajaajili ituun hin dubbatin dura kutaa sagalee Waaqayyoon irra dhaabbadhee dubbadhu keessaan iddoo tokko dubbisaa. Sana booda Waaqayyoon kadhadheetanii gara dubbii Waaqayyootti darba jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 18 irraa kaaseen dubbisaa. Bartoonni Yohaannis waan kana hundumaa isatti himan. Kanarratti Yohaannis bartoota isaa keessaa 2 ofitti waamee Gooftaatti isaan erge. Si'imoo kan dhufuudhaaf jiru yookiis kan biraa eeggannuu jedhe. Yommus warri ergaman gara Yesuus dhufanii Yohaannis cuuphaan kan dhufuudhaaf jiru si'imoo yookiis kan biraa eeggannu jedhee gara keetti nu ergee jedhaniin. Yeroodhuma kanatti Yesuus namoota baay'ee dhukkuba isaaniitti dha'icha isaaniitti hafuurota hamaattis fayyisee jaamota baay'eetiif agartuu isaanii bane. Warra ergamaniinis deebi'aa waan argitan waan dhageessanis Yohaannisitti himaa. Kan jaaman hin argu, kan okkolan hin adeemu, kan lamxaan hin qullaa'u, kan duudan hin dhaga'u, kan du'anis hin ka'u. Gadadamootaaf wangeelli in lallabama. Namni waa'ee kootiif abdii hin kutanne gammachuu attamii qabaa jedhe. Sagalee kana Waaqayyo akka eebbisuuf daqiiqaa gabaabaan kadhadha. Waaqaaf lafa irratti gooftaa kan taate hundumaa gararraa kan jirtu sagalee keetii waan hundumaa kan hojjette humna sagalee keetiitiin Waaqaaf lafa kan uumte galanni ulfinni siif haa ta'u. Amma kunoo sagalee kee warra dhaga'anitti nan dubbadha. Humni sagalee keetii kun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin warra dubbii kee kanaan ijaaramuu barbaadan kamiyyuutu nafin isaan bira haa ga'u. Sagaleen kee kun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nuuf haa eebbifamu. Ameen. Kutaa sagalee Waaqayyoo kanarraa yeroon dubbadhu mata duree itti kenneen dubbadha. Kutaa kanarraa mata duree isaatuun hin dubbatin dura gabaabsee haasa'uun barbaada. Yohaannis cuuphaanii waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hundumaa dursee akka inni lallabaa ture macaafni qulqulluun hin dubbata kakuu haaraa keessatti jechuudha. Yohaannis cuuphaan kuni karaa gooftaa Yesuus irra deemu kan qajeelchu gooftichaaf karaa haaraa tolchaa qopheessaa jedhee nama lallabu akka inni ture. Waa'ee dhugaaf dhugaa nama ba'u akka inni ture. Dhugaadhaaf dhugaa nama ba'u akka ture macaafni qulqulluun hin dubbata. Haa ta'u malee Yohaannis kun sababa dhugaa dubbatee fi gara mana hidhaatti yeroo inni dabarfamee kennamu dubbii Waaqayyoo nutti agarsiisa. Mana hidhaatti Yohaannis kan inni galee fi wanjala yakka addaa hojjeteetu hin taane dhugaa waan dubbateef mootiin bara sana keessa jiru mana hidhaatti Yohaannisiin akka galche macaafni qulqulluun hin dubbata. Kanaaf mana hidhaa keessatti yeroo galu mana hidhaa keessa taa'ee Yohaannis abdii kutate. Abdii kutannaa isaa sana keessatti oduu Yesuus hin dhaga'aa ture. Karaa Yesuus irra deemu irratti dinqiif milikkitoonni garaagaraa waan ta'aniif oduu kana dhagayeetu oduu Yesuus hojii dinqiif hojii raajii biyyicha keessatti hojjetu dhagayeetu akkas jedha. Namoota lamatti ergeetu situ dhufa moo kan biraatu dhufa jedhee Yohaannis jedhaa dhaqaatti himaa jedhee isaanitti erge. Galanni gooftaaf haa ta'u. Kanarra dhaabbadheetanii mata duree abdii keetti abdiin kutati waan jedhu irrattan dubbachuu barbaada. Namoonni iddoo garaagaraa teessanii haala garaagaraa keessa teessanii waan nama dubbadhu kana dhageessan sagalee Waaqayyoon irra dhaabbadhee dubbadhu akkas jedha. Abdii sasii ta'e abdii keetti abdiin kutati kan jedhudha. Yohaannis waan ta'u kana hundumaa haala isa mudate kana hundumaa yeroo ilaalu abdii kutannaa keessa gale. Abdii kutannaa keessa gale mana hidhaa inni keessa gale mana hidhaa namoota baay'eedhaan ajjabamee eegamu yookaan loltoonni baay'een kan eegamu waan ta'eef humna mootii biyya sanaatiin qabamee waan jiruuf ba'uu hin danda'u. Achi keessa taa'ee Yesuusitti nama 2 erge. Namoonni lamaan kun Yesuus bira dhaqanii Yohaannis akkas nuun jedhe situ dhufa moo kan biraatu dhufee na baasa yookaan immoo eenyuun eeggannu kan jedhamu oduu akkasii Yohaannis biraaf hin dhufne gaafa jedhan Yesuus hunduma warra isa bira dhufan kanaan akkas jedhe. Yohaannisitti dhaqaati akka jedhaa itti himaa dinqiif milikkita naannoo sanatti hojjetamaa jiru hundumaa warri jaaman warri duudan gaaffii garaagaraa warri qabaman hiikamuu isaanii warri dhufan kun erga arganii booda waan argitan kana waan dhageessanis dhaqaatii Yohaannisitti himaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jarreen sana erge. Warri jaaman agartuun isaanii hin banama jaamanii nafan warri duudan duudummaa isaaniirraa hin banamu
warri du'an iddoo du'an itti nafan awwaala keessaa hin ka'u, warra gadadamootaaf wangeelli lallabama. Axxanii Yohaannisitti kana himtu. Garuu waan kan biraan hafeera. Namni waa'ee kootiif abdii hin kutanne gammachuu akkamii qaba jedhaati itti maa jedhe. Waaqayyoo maqaan isaa haa ulfaatu. Namni haala garagaraa keessa taa'ee abdii kutata. Gaaffii garagaraatii yeroo qabamu abdii kutata. Namni abdii kan isa kutachiisu waan baay'eetu jira. Kutaa kanarra dhaabbadhee gabaabseen dubbadha. Namni yoom abdii kutata yookaan immoo haala kam keessa gaafa sagoo abdii kutata yeroo jedhamu abdatee waan abdate sana yeroo dhabu abdii kutannaadhaan marfama. Mallattoon abdii kutannaa mana isaa dhufa. Mallattoon abdii kutannaa jireenya isaarra dhufa. Kanaaf abdii kutannaan inni guddaan waan abdate gaafa dhabu. Waan eeggate yeroo dhabu namni abdii kutata. Yeroo lafti onaan itti naanna'u namni abdii kutata. Kophummaa yeroo itti naanna'u namni abdii kutata. Kutaa nama dubbadhu kana keessa kan jirtan, abdii kutannaa ulfaataa keessa kan jirtan, kophummaadhaan abdii kutannaa keessa kan galtan, lafa onaadhaan abdii kutannaa keessa kan turtan kan jirtan, mana hidhaatti galtanii abdii kutannaa keessa kan jirtan, abdiin kutatinaa. Yesuusitti abdiin hin kutatamu. Inni sin waame, inni sin duukaa jiru, inni gara jireenya bara baraatti sin waame. Yesuus kun isatti abdii kutatan miti. Kanaaf inni abdii keessani. Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo garagaraa yoo dhannee ilaallu wangeela Luqaas 24 irraa namoonni karaa gaara Imaa'us deeman abdii kutatanii inni nuyi Israa'eliin fura jenne, inni nuyi Israa'eliin fura jenne, Israa'eliin furee Israa'elii kan jenne, inni fannifameera, du'eera, hamma guyyaa 3 eeganii abdii kutatanii deemsa yeroo isaan jalqaban gooftaan gidduutti isaaniitti akka dhufe sagalee Waaqayyoon dubbata. Luqaas 24 lakkoofsa 13 kaastanii yoo dubbistan in argitu. Iddoo sanatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos warra abdii kutatanii karaa Imaa'us irra deeman kana abdii isaanii isaan kutatanii guungumaa. Abdii kutannaan nama guungumsiisa. Abdii kutannaan nama boosisa. Abdii kutatee namni biyyaa ba'a. Abdii kutannaan wanti nama hin goone hin jiru. Abdii kutannaa xaanee kan dhufu namoonni baay'een gaafa abdii kutatan abdii kutannaa isaanii booda lubbuu isaanii irratti tarkaanfii fudhatu. Gooftaan garuu gidduu galee abdii kutannaadhaaf gadda namaa gidduu galee abdii namaa haaressa. Jarri kun utuu isaan karaa isaanirra deemanii gooftaan dhaqee isaanitti dubbata. Taatee gidduu gala ta'een beektu ati. Inni fayyisaa Israa'eliin fura jedhamu kun inni nu eegaa turre kun isa ta'uu didee akka waan isa ta'uu dideetti yeroo isaan gaaffii kaasan Yesuus Kiristoos nama kan biraa fakkaatee iji isaanii jaamee waan tureefi isa hubachuu waan hin dandeenyeef isa taasa'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee isaatiif waan dubbatame akka isaan dagatan isaan yaadachiise. Maaliif irraanfattan? Waa'ee isaatiif macaafa raajotaa keessatti wanti dubbatame jira. Inni gaafa guyyaa sadaffaa hin ka'a jedhamee dubbatameera. Isa kana garuu isin hin dagattan jedha. Haa ta'u malee gara dhumaatti gooftaan isaanii wajjin deemee isaanii wajjin gara irbaata nyaachuutti deemee iji isaanii erga banamee booda Yesuusiin ta'uu isaa gaafa isaan baruudhaaf kaan isaan duraa miliqee jedha. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Namoonni abdii kutannaa keessa jirtan abdii kutannaa keessan keessatti Yesuus abdii kutannaa keessan keessaa isin baasa. Gooftaan gooftaatti abdii kutatan miti. Macaafa qulqulluu keenya keessaa iddoo garagaraatti macaafni keenya kun maal jedha? Abdiin kutatiin jedha. Namoota abdii kutatanii fi wanti ittiin isaan jajjabeessan sagalee Waaqayyoo irraa kana fi wanti kan biraan hin jiru. Biyya lafaa kanarra addunyaa garagaraa yoo deemtan iddoo garagaraa yoo dhaqxan wanti abdii namaa jajjabeessu hin jiru. Baharratti lixarratti gaaffii kan kaasu mallattoo gaaffii, mallattoo lolaa, mallattoo dhukkubaa, oduu gidiraa, oduu rakkinaa dhaga'ama. Kana keessatti garuu namoonni abdii akka isaan hin kutanne sagalee Waaqayyoo nu jajjabeessa. Abdiin kutatin jiraachuun hin danda'ama. Balbala cufame jettanii abdiin kutatinaa. Karaa cufame jettanii abdiin kutatinaa. Nama dhabe kophummaan natti baay'atee jettanii abdiin kutatinaa. Inni abdii kenne amanamaadha. Inni abdii kenne amanamaadha. Sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Inni abdii kenne amanamaadha jedha. Kanaaf namoonni Waaqayyoo gaaffii garagaraatiin qabamtanii lafi onaan isinitti dheeratee beela hamaadhaan qabamtanii kophummaa hamaadhaan qabamtanii lafa onaarra jooraa kan jirtan Waaqayyoo abdii keessanii. Abdii keessani Waaqayyo Israa'el yeroonni lafa onaatti gatame lafa onaatti yeroo isaan lafa onaa keessa deemaa turan ijoolleen Israa'el Waaqayyo bara boojuu isaanii gaafa xumure biyya ormaa turuu isaanii gaafa xumure saba kootti sagalee jajjabinaa himaa jedha. Macaafa Isaayyaas raajichaa 40 dhaxxanii yoo dubbistan iddoo sanarraa argattu. Saba koo jajjabeessaa saba kootti sagalee jajjabinaa dubbadhaa jedhee dubbata. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 40 lakkoofsa 27 dhaxxanii yoo dubbiftan iddoo sanarraa hin argattu 27 irraa kaastanii yoo dhaxxan maaliif Waaqayyoon komatta karaan koo Waaqayyoon duraa dhokate maaliif jetta
Maaliif dubbii akkasii afaan kee keessaa baafta? Waaqayyo isa danda'u akka ta'e, isa jiru akka ta'e, Waaqaaf lafa kana isa uume akka inni ta'e maaliif dagatte? Yeroo Waaqayyo dubbii kana Israa'elitti dubbatu, yerootti Israa'el biyya garbummaatii yerootti ba'uun isaanii dhiyaatedha. Waaqayyo Isaayyaasiin kaaseetu akka kanatti isaanitti dubbata. Isaayyaas dubbii kana Waaqayyoon biraa fuudheetu warra biyya boojuu jiranitti dubbata. Abdiin keessan ammayyuu hin duune. Abdiin keessan ammayyuu jira. Abdiin keessan ammayyuu iddoo isaa jira. Yoo diigamneerra jettan deebitanii ijaaramtu. Yoo humna dhabneerra jettan humni keessan hin haareffama. Dargaggoonni hin dadhabu humna dhabu. Ijoollonni humna dhabu. Hundumtuu yeroo humna dhabu gufatanii caccabu hin muduku hin dadhabu jedhatti futanii yoo dubbisan. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu akka kufan itti nafani. Akka badan itti nafani. Akka yeellaan itti nafani. Akka salphatan itti nafani. Humni isaanii hin haareffama. Fagoo teessanii, dhiyoo teessanii sagalee nama dubbadhu kana kan dhageessan, kan dhaggeeffattan humni keessan hin haareffama. Akka dadhabdan itti naftani, akka kuftan itti naftani, akka yeellaatan itti naftani, biyya yeellaatan keessatti Waaqayyo ulfina isinii fida. Sagaleen jajjabinaa wangeela Waaqayyoo keessaa, dubbii Waaqayyoo keessaa dubbatamu kun isin irratti dubbadha, dhaggeeffadhaa. Qorama keessa teessanii kan dhaggeeffattan Waaqayyo jabina isiniif kenna. Boo'icha ulfaataa keessa teessanii kan jirtan Waaqayyo jajjabina keessani. Inni si waame hin abdatama. Ameen, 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 ameen. Inni si waame jabina keessani. Inni si waame humna keessan haaressa. Dadhabiin keessan akka amma dadhabna kanatti naftani boor guyyaa kan biraadha. Sa'aatii kun booddeen yeroo kan biraadha. Turtiin atamma keessa jirtu kana booddee Waaqayyo waan haaraa fida. Qilleensi lafaa si kaasuun dhufa. Qilleensi humna kee haaressuun dhufa. Qilleensi qoonsa atamma keessa jirtu keessaa si baasu Waaqayyo biraa hin dhufa. Waaqayyo Waaqa jajjabinaati. Waaqayyo Waaqa humna namaa haaressuudha. Abdii qabda. Abdiin qabuun jedhin sinaannaanii bitaan mirga keetiin sitti dukkanaa'eera. Sitti dhiyeera. Siin bari'u. Humni si bi'eera yoo siin jedhan sinitti nama namoota Waaqayyoo. Haalli ulfaataan isin irra jiru inni isa ni dubbatu miti. Isa dubbiin Waaqayyoo dubbatu dhagaa. Dukkana amma keessa jirtan keessaa kan isin baasu humna dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo irra waa'ee keessaniif jecha akka jedhu jira. Dukkana kana keessatti naftu. Gadda kana keessatti naftu. Mana hidhaa kana keessatti naftu. Warri mana hidhaa keessa jirtan. Warri gaaffii keessa jirtan. Warri kophummaan marfamtanii jirtan. Warri beela rakkinaatiin qabamtanii jirtan. Warri nama dhabdanii dunkaana gaddaa jala teessan. Harki Waaqayyoo inni isin baasu. Abdiin keessan akka jiru isinitti hima. Abdiin keessan ammayyuu jira. Abdiin kee du'eera. Abdiin kee badeera. Humna dhabdeetta kan siin jedhu naannoo kee yoo jiraate isan nagayin. Isatti hirkatin isaaf yaada kee hin kennin fuula kee balbala eebbaa jira. Fuula kee sagalee jajjabinaa jira. Ergaa baattanii balbala dhabdanii kan rakkattan. Mul'ata baattanii balbala dhabdanii kan rakkattan. Fuula keessan balbala eebbaa jira. Fuula keessan mul'ata eebbaa jira. Barri darbe bara rakkinaa yoo ta'e, barri damma keessa jirtu bara rakkinaa yoo ta'e, hin bari'a. Waaqayyo akkuma Israa'eliif dubbate yeroon kun yerootti Israa'el biyya garbummaa sana keessaa, biyya boojuu sana keessaa, biyya dukkanaa sana keessaa, dhiitamuu sana keessaa yeroo isaan itti ba'uudhaaf ta'anii. Kanaafuu Waaqayyo raajicha erge. Raajichi sagalee qabatee gara isaanii dhaqe. Raajichi sagalee qabateetu gara isaaniitti deeme. Akkas jedha Waaqayyo jedhe. Dukkana kana keessaa hin baatu. Nan danda'a jedha Waaqayyo. Kana keessaas hin baasuu hin danda'a. Gadda kana keessaas hin baasuu hin danda'a. Dhukkuba kana keessaas hin baasuu hin danda'a. Mana hidhaa kana keessaas hin baasuu hin danda'a. Ergaa fudhatee dhaqe Isaayyaas. Ameen, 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 ameen. Kan dhageessan hundumaaf humna sagalee Waaqayyootiin haala jirtan keessaa ba'a. Humna sagalee Waaqayyootiin dukkana jirtan keessaa ba'a. Humna sagalee Waaqayyootiin gadda jirtan keessaa ba'a. Waaqayyo sin jajjabeessuudhaaf dhufeera. Waaqayyo sin jajjabeessuudhaaf dhufeera. Waaqayyo sin kaasuudhaaf dhufeera. Waaqayyo sin ijaaruudhaaf dhufeera. Humni keessan kan bu'e hin ijaaramtu. Malagaaba. Ameen, ameen, ameen. Abdii keessan kan kutattan deebitanii ijaaramtu. Boo'icha keessa kan jirtan humni sagalee Waaqayyoo sin kaasa. Abdiin kutatin. Karaa keessaa baatu dhabdee abdii kutattee kan jirtu, boolla keessa galtee karaa baatu dhabdee abdii kutattee kan jirtu. Abdiin kutin sagalee Waaqayyootti hirkadhu. Namatti hin hirkatin. Beekumsa keetti hin hirkatin. Hiriyaatti hin hirkatin. Sagalee Waaqayyootti hirkadhu. Sagalee Waaqayyoo si baasa. Sagalee Waaqayyoo seenaa kee haaressa. Namni akkamitti abdii kutannaa keessaa ba'a? Karaan ittiin abdii kutannaa keessaa ba'an. Karaan ittiin mana hidhaa, mana rakkinaa abdii kutannaa keessaa ba'an sagalee Waaqayyoo isa hundumaa danda'utti hirkachuudha. Sagalee Waaqayyoo irra sagalee jajjabinaa jira.
Sagaleen Waaqayyoo isa sitti cufame sana karaa ittiin hirkaa baatu sitti agarsiisa. Tuuta sitti barsiisan akka ittiin hirkaa baatu sitti agarsiisa. Sagaleen Waaqayyoo kun humna sii ta'a. Sagaleen Waaqayyoo kun balbala sii ta'a. Sagaleen Waaqayyoo kun karaa sii ta'a. Buleessa koo buleettii qabamtee kan jirtu, hidhamtee kan jirtu, lolamtee kan jirtu, abdiin koo citeera kan jettu, humna dhabeera kan jettu. Waaqayyoo akkasiin jira. Humna hin dhabin, abdiin koo citeera hin jedhin, balballi koo cufameera hin jedhin, haala keessa jirtu harkan kenni na dandeessa hin jedhin, haala keessanaan haala kee gararraan jiru Waaqayyo jira. Haala keetiif harkan kennin, haala kee ilaaltee humna hin dhabin. Waaqayyo haala kee gararraa jira. Na baasa Waaqayyo kana keessaa, na fura Waaqayyo kana keessaa, hin hiika Waaqayyo hidhaa koo, hin bana Waaqayyo balbala koo. Sagaleen jedhu gara kee dhufu. Sagaleen kun gaafa gara kee dhufu ba'uun kee dhiyaateera. Ka'uun kee dhiyaateera. Inni si waame si baasuun isaa dhiyaateera. Humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haala jirtan keessaa ba'a. Sagaleen amma dubbadhe kan fagoo teessanii kan dhageessan, dhiyoo teessanii kan dhageessan, haala rakkisaa keessa teessanii kan dhageessan, hunduma keessan Waaqayyo gooftaan humna sagalee kanaatiin akka inni isin kaasu nan amana. Humna sagalee kanaatiin akka inni isin hiiku nan amana. Humna sagalee kanaatiin abdiin keessan akka lalisu akka haara'u nan amana. Dargaggoonni hin dadhabu, jajjaboonni hin kukkufu, wanta abdatame baay'een hin diigama. Waaqayyo garuu humna keessan hin haaressa. Waaqayyo gooftaan sagalee nutti dubbate kana nuuf haa eebbisu. Iddoo adda addaa teessanii sagalee kana kan dhageessan humna sagalee Waaqayyoo kanaan lafaa kaa'a. Humna sagalee Waaqayyoo kanaan hidhaan keessan haa hiikamu. Qoromsa keessan jira, gaaffii keessan jira kan jittaniif daqiiqaa lama nan kadhadha. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin gaaffii keessa jirtan keessaa ba'a. Abdiin kee amanamaadha. Yohaannis sagalee kanaan akka inni jajjabaatuuf Yesuus waa'ee kootti abdiin kutatin amma dhumaatti abdiin kutatin dhaamsa jedhu waan dhaame fakkaata. Hamma dhumaatti waa'ee kootii fi abdiin ittiin kutatamu abdiin kutatin. Waa'ee kootiif namni abdii hin kutanne gammachuu qaba. Inni galateeffamaadha Yesuus. Kanaaf gaaffii adda addaa keessa kan jirtan humna maqaa Yesuus Kiristoosiin keessaa ba'a. Hidhaa adda addaa keessa kan jirtan humna maqaa Yesuusiin keessaa ba'a. Lapheen keessan sodaan qabame, dukkanaan qabamtanii, rakkinaan qabamtanii boo'aa kan jirtan maqaa gooftaa Yesuusiin rakkina keessa jirtan keessaa ba'a. Hidhaa keessa jirtan keessaa ba'a. Boolla keessa buutan keessaa ba'a. Mana hidhaa keessa buutan keessaa ba'a. Yaadaan kan hidhamtan, rakkinaan kan hidhamtan, jallootaan kan hidhamtan, mana hidhaa adda addaatti kan galtan humni Waaqayyoo isin haa baasu. Humni Waaqayyoo isin haa baasu. Kadhadheera humna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Qabamanii kan jiran humna sagalee kanaan haa ba'an. Boolla keessa kan jiran humna sagalee kanaan haa ba'an. Humni kadhataa isaanii kan hidhame, gaaffii adda addaan kan hidhaman, tajaajilli isaanii kan hidhame, fayyaan isaanii kan hidhame, humna sagalee kanaan haa ba'an. Kana hunduma waan gootuuf maqaan kee ulfina galata haa argatu. Galanni ulfinni waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u. Ameen.